jirtu miidiyaa lafa kanarra jechuudha. Kan jettu jechuudha. Garuu jechuun akka jechuun isaanii siin jechi kiyya siin galle jechuun isaanii akkamitti akkas ta'e kan ebeluu bahi jedhan kuni si galaa gaafa sana waan keessa seentu maal akka shiyyuu kan shiyyuu hin beektu. Itti agarsiisuu haadhiisuu baatu qabaachuu dandaas waraabus dhiisuu danda'a. Garuu ishiinis argite innis argeera wanticha jechuudha. Bakka garaagarummaa hin qabu. Abeebti wallahi namni tiktookii kanarra jiru jechuudha. Yoo tana jaarti asillee sunuta abbaa warraa jala jirtuyyuu yoo tana viidiyoon isii nama bira jedhu. Kiyyallee nama 5 bira jira. Kiyya nama tokko bichaa bira jira. Baasolaa baasu. Mootilti kiyya dhaggeeffadhu ani isinii himaa. Warrumaa hargee sana safuu miti bari wal jaalanna namni wal jaalanna wal jedhe qaama waliiti walitti agarsiisa. Aliimaa kanaa jedha malaaleegaa namni tokko yoo jaalatee si dhufee hin jaalatta wal jaalatta. Qoomee ijookoo gaaffii tokko sin gaafadhu dhiifama faana gaaffii tokko sin gaafadhu boonii jedhiifama wajjini. Model dhiifama sumarraan ka'a. Ani amma hiriyaa hin qabu yookiin laayivii tokko dabarsee hin beeku yoo jette kunis dhugaa jirtu walitti. Hiriyaa qabda moo hin qabdu wajjin jiraachuu dhiisis akka nama tokkotti hiriyaa qabdaami. Hiriyaa keessanaa qaama isaa argiteetta moo hin argine? Inni qaama kee argeera moo hin argine? Garaagarummaan maali? Akkuma jaalalli jiru gaafa jibbi jiru namni keenya sammuun otoo hin taane gara dakaan barate natti fakkaata. Si galee gara miillaa yaadaadha malee gara sammuun yaadaa hin jiru. Kana biraa mitiiti gaafa gara haadha keetii baatu karaa sanaan baate bari isa argitee baate garaagarummaan maali? Ani argi gaaffii akkamiin gaafatta? Kunoo gaafadha. Argite karuma sana baatanii bar karuma sana baatee nama taatee amma deemaa jirta. Lafa lafii mee qoomee falmatu qoomee. Iqirtaa sorry what you say me? Who are you? Na dhaggeeffadhu yeroo kamiyyuu ta'e marranis tokko miti dhiirris tokko miti na dhaggeeffadha. Kuni ani dhiira. Dhiirris immoo dubartoonni warra mana kana keessa jirtanii obboleettii teenya haadha teenya waanuma sin qabdan kana amma ilmi dhiiraa waanum takkitti bakka gisee 100 kan godheetu odeessu kana dubartii isaa taatu dhiira isaa taatu achuma keessan gadi ba'e namni kamiyyuu dhaggeeffadhu siifin hima. Abbaan barbaade funyaan naa qabatte ilma dhiiraati. Ilma dhiiraati of ta'ee naasaa waan natti fakkaatan godha. Garuu amma barbaade dubartii abbaa barbaade waan na barbaadde waan irratti raawwatte wanta kana namni godhu maayindi foromdee rakkoo mataa qabaati. Dhaggeeffadhu siin hima. Amma barbaade waan na barbaade garuu wanti suni diimaas haa ta'u gurraachas haa ta'u magaalas haa ta'u kan damma qabu hin jiru kan sukkaara qabu hin jiru dhaggeeffadhu. Amma barbaade yoo diimate amma barbaade yoo maal ta'e rifeensa irratti marga irrumaa addamee inni qama isaanii sassanu garuu akkamitti yaada namni kun dhaggeeffadhu. Nan dubbadha gaan Samiiraan kolfii dhaggeeffadhu. Dubartiin takka hin dadhabdee bakka jaalalaa nan jaaladhee qaamatti ilaaluu dandeesse ani ilaaluu hin danda'e garuu dabarsanii wal saaxiluun kun maaliif barbaachise? Nama biraatiin maaf kennama? Daandii rabbi tokkicha qabattee amantaan kamiyyuu haa jiraatu addunyaa kana namni amantaa isaatiin amma barbaade haa haaru wanta kana godhuun kuni dadhabina sammuutu agarsiisa. Yeroo baay'ee maaltu jira? Ayen deebi'a. Waan tokko. Nama kan deebii nama yoo baate. Sho'aadha kan baate. Mendo kaaffee mallattanya kaaffee. Arabakkis. Waanan si ergen argine. Waanan si erge laali. Isa bira deemti dhiisii karatiin adeemtu. Karaa keessa barreessaa fi jira namichi. Maal taate? Nu rakkiste barnu. Ishiin waan ishiin jetten nageenyeeti dheengadda. No, ajaa'iba bara.
Yaa dhugaadha beektaa haalli jiru baay'ee si dabbara. Amma suura ishee kana gamaa gamana fudhatanii bakka waan guddaadha barkun. Akka waan guddaa tokkotti ilaalanii. Meeqaatama waa meeqa waan guddaa oolu meeqaatamni. Yee birqana hundee. Unkaan isa dhiisitee jechuudha dhaggeeffatu. Nama isa uffachiisu. Amantaa isaaniitti cimaa ta'anii warri amantaa gaggeessaa jiraniyyuu. Amma kan ajjeesa jettee hin talle. Maaf of ajjeefte? Namni karaa gubbaa irrattu waan nan taane hojjetu nima jira. Maal kunis dadhabbina sammuu agarsiisudha namni of ajjeesu jechuudha. Amma isheen ifatti wal dhiisne. Ani ifatti immoo wal dhiifne irra bakka si dhiise sin fuudhu sin barbaadu. Maaloo lafoo. Ani bakka. Akkana wayyaa jiran. Maaloo lafoo. Si fuudhu. Kadhattee si fuudhaa? Si fuudhu. Asliin nikaallee gubbama kanarra hiikkatan. Hidhaallee asumarra hidhatan. Waan na jettee guyyaa sana naan irraa fadhiisee dhageera. Nana bari akka jaarsuman baranne natti hin qabiin otoo hin jedhu natti qabde kunu. Bakka sani baratee barachuu baatee dhiisa abbumii itti muluun bakka sani maayyime. Ani kan siin jedhu falmattu. Wayyee. Amma 11ffaa keessaan meeqaffaa irra jira mee natti himee.